الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على رسول الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قارأ الدنيا كنا كربي على إلمنا ما إسلاما كريستانة الآمة سنرى دبنا سني هذا. يقول الله تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن. إلمنا ما إسلاما كريستانة الآمة جد ربي هرمي سيديت هذا سيديت أكا أتي تولا إتقولت أكا أتي مدي إسيد آمت إلمنا ما تآمت لجد مال جنان حملته أمه وهنا على وهن. cinqaa cinqarraan si baatte haatite akka gaafa ati gadaamessaa isii keessa qubatterra nyaanni isiin si faayu dhugaatiin isiin si faayu cinqaa hedduu agartee si deettee addunyaa kanarraan si geette waan taateef haati amaanaadha jedha rabbi. Dhalli ilmi namaa guutuun namni haadhaan hin milkaahin, namni haadhaan hin hoffolin, milkiin takkallee isaa hin jirtu. Kufaa namaati jechuun, xiqqaataa namaati jechuun, khasaaraa namaati jechuun nama eebba haadhaa hin qabne, nama du'aa'ii haadhaa hin qabne. Gaafa tokko rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi nama tokko osoo isa hin argin, osoo carraa isa arguullee hin argatin irraa dubbatan. Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi irraa dubbatanii hin dhiifne. Sahaabaa yaamanii nama akkanaa wahiittu jira, carraa isa arguu yoo ka argattan taate qabaatiniin gaafadhaa akka inni rabbiin araarama isinii gaafatu jedhan. Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaah, sahaabaan guddaan ulfaataan ka osoo addunyaa kanarra jiru fiizaan jannataa isaa murame suni warra Yaman adada isaan dhufaniin ni gaafata. Dhaamsa rasuulaa kana fudhatee nama rasuulli dhaaman san argachuu qaba jedhee irratti hojjate. Mootummaa tahuu isaa wajjin xaqlaay ministeerii ummata islaamaati wayta sanitti Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaah ummata Yaman irraa dhufu waan jedhee gaafatu: afiikum Uways bin Caamir, nama Uways bin Caamir nama jedhamu way gartanii jedhee gaafata. Osumaa yeroo hedduu akkasitti gaafatu gaafa kaani rabbi Uways bin Caamir kanaa walirra fide. Ati Uways bin Caamirii jedheen, eeti jedheen, min muraadin thumma min qaranin, gosti tee muraadii keessatti ammootuu qaraniidha jedhee gaafate, eeti jedheen. Uways bin Caamir radiyallahu rahimahullahu rahmatan waasi'a. Ammas dhibee gogaa namaa kana addeessu wahii qabdaa miti rabbi irraa si fayyise waa xiqqoo malee jedheen, eeti jedheen. Harmeellee haadha sideettellee hin qabdaa miti jedheen, eeti jedheen. Wayta inni gaafii akkanaa kana wayisiin gaafatu waysi deebii isaaf kenne. Maarree jedheen Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaah: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أني رسول ربي dhagahe jedhe ka jedhu gaafa tokko jecha rasuulaa dhagahee jedhe. Namni Uways bin Caamir jedhamu يأتي عليكم مع أمداد أهل اليمن، warroota Yamanii dhufan, jama'aa Yamanii dhufan wajjiin dhufa. Gosti isaa muraadii ammallee qaraniidha. فكان به برص فبرأ منه إلا موضع درهم. dhibee gogaa qaba, dhibee gogaa nama addeessu qaba, rabbi waa xiqqoo wahii malee irraa fayyise. Namni isa gartan فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل، yoo carraa isa arguu yoo argatte qabiitiniin araarama isa gaafadhu jedhanii natti himanii. Ammas kana qofaa miti, له والدة هو بها بار لو أقسم على الله لأبره. Iccitiin Uways bin Caamir kana Nabi Muhammad osoo ijaan hin argin sahaabatti dhaamanii nama san qabaatiniin akka inni araarama rabbiin isinii gaafatu gaafadhaa jedhaniif iccitiin biraa takka hin jiru. Haadha qaba, haadha ufiisa wajjiin kufee ka'a. Sababa inni haadha kabajuuf, sababa inni haadha jaalatuuf, sababa inni haadhatti tola ooluuf rabbi sadarkaa isaa ol fuudhee waan kadhate waan rabbiin gaafate takkallee irraa hin dhabu. Qabaatiniin akka inni rabbiin araarama isinii gaafatu kadhadhaa naan jedhanii rabbii jedhi araarama naa gaafadhu jedhin Umar binاد Araarama isaa gaafate, yaa Rabbi isaa araarami jedhe. Umar nama Rabbi araaramee fi fiizaa jannataatuu isaaf kenne irraa tokko. Araarama isaa gaafate. Egasii Umar bin Khattaab radiyallahu anhu ardaa maal godhe? Ayna turiid? Eessa deemuu feetaa jedheen. Umar jechuun mootummaadha. Nama aangoo harkaa qabu. Biyya guutuu isatu hooggan. Uwaysii kanaan eessa feetaa, eessa deemuu feetaa jennaaniin ani Kuufaa barbaadaa jedheen. Biyya Kuufaa deemuu barbaadaa jedheen. Maarree eega biyya Kuufaa deemti. Biyyi Kuufaallee Umariin jalatti bulti. Si haa barreessu mootummoota achi jirtutti si haa barreessu akka si simatanii akka si qeebalanii jedheen Umar bin Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Maal jedheen Uways bin Aamir? Ani أحب أن أكون في غبراء الناس. نما للافة، نما مسكين، كهما هن قبن، كنمني أتي غرق عليه اللال، جرم وجين جراتشو بربادا وان تاتيف. أتي موتما جرت أما يو دبداب يو كانت على ياجر أن كان كان بريسي تتاتي نسمتني بك قد نجهني أني نما مسكينة هما هركان قبو ليس مسكين موجين جرات لاجرين. وفي الرأة ديمي وأن ربي أويسي كان ألفوئي صحابا قدا كان araarama isa gaafachiise. Rasuulli saxaabatti dhaamanii nama kana qabaatiniin du'aa'ii irraa fudhadhaa jedhan. Iccitiin biraa hin jiru. Haadhatu eebbise. Ilma eebba haadhaatiin guddate. Ilma takkaa gaafa tokkollee qalbii haadhaa hin cabsin. Kanaan Rabbi sadarkaa isaa ol fuudhe. Rabbi sadarkaa isaa ol fuudhee inni ammootuu uf ol hin fuunee beeke. Har'a nama kenna osoo tahe mootummaan anatu sii barreessaa akka si qeebalan akka si wajjin dhaabatan osoo jedhaniini akkam taha namni kenna nama jiru guututti naa barreessaa jedha. Na haa simatanii bahanii ishee ebelutu dhufaa jira, doktor ebelu, porofeesar ebelu na haa simatanii jedha. Kuni ammootu mootummaan si haa barreessu jedheeni lakki dhiise ani miskiinumaa fi nama homaa hin qabne wajjin tahuu barbaadaa jedhe. Sadarkaa isaa Rabbi ol fuudhe waan inni tola haadhatti ooleef. Gaafa tokko namni wahii rasuula kennatti salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi itti dhufe. يا رسول الله، يا رسول ربي تهو أبايعك على الهجرة والجهاد. أني جهاد ديم الرد سوجين إمال به الرد بلما سيسين أهدي سيسين جلين نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أبتغي الأجر من الله هما سر عليهم برباد ربي توكي ترى من دا بربادا أكربنا ملكيسو فئة أني كإلي أتبوت قوتو سوجين بؤاجر النبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. مال دي بسيف نبي محمد هذا أباك أبدا هاتي أبي جراني جدين يوكا هاتي أبي ترى نمنمان توكو جراني جدانين لك هذا أبانتي يلمانو هنجراني جدين صحابتي تكوني رضي الله عنه وأرضاه. ما رئيغا هذا أبانتي لبون جرات ديمي إسا وجين آبت إسان غرغاري إسان غمتشيسي هريوما في واهلوما هاتي أبيتي تولتي سان كيست من دار ربي الربربادي يعني جهادا في هجر الرادي بس النبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ألفات هذا أبتي تولى أولون ألفات هذا كبجمع ربي برت وان أكن جالة ما كيسا أتي هذا تيتي تولى أولو أبا كيتي تولى أولو ربي تكبج ربي تألفيس وان تاتي ربي أفت أنسي نمني جالتا جال شافي جري ربي دبتي يوجراتي هذا أن اشكر لي ولوالدي ولوالديك إلي المصير. أنا اللي جلتا جلتي هاتي أبيتي اللي جلتا جلتي جدي هاتي جلتا قداك أبتي أبانيس جلتا قداك أبابيك أكا أتي جل ما جيتوف هل كان يقول يا هجتي لكامو كتبوا إيه وياك أتا أولي كوادل دلو جنما به جلجل جلي أكا أتي بردتي جل ما جيتي إلما دبتها إلما ملأتها تاتوف إفاجين جرا قدادا أتي أموتو أكستها في جرتا هاتي أبي إذا أكا من لالو تجرتا جارسة تكتو أزانا قول إرارتمو جارتي تكتو نتي إيا جراتي نجرتمو دعائي قد جتي إرافو التيمين إبسا يو إسنتي بلسنا هو فول تاجراني جرتا نمني هذا أبتي جلت نمني هذا أبان أبارتي توكيتي قل منقهو بيك أبارو متي تكشو مكا هذا أبان قلبي اتجابته هدون إساكو فيها في سينا نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه نو سنتوكو تجرا نما وهي جريج جراني تري أمة بني إسرائيل كيست نما قد نما كبجاك أبو إيغا نبي الله عيساتي وسو إني صلاة تاجر هاتي يامت يا جريج يا جريج يا جريج تين هاتي يامت Ummii wa salaatii, ummii wa salaatii, sila salaata itti jiru tanatti fufamu, harmee tiyya haadha tiyya tana yaamtu tana jalaa awwaadha jedhe. Yeroo sadi haati itti deebitee yaamte. Eegasii tama salaataa san durse badii biraa takka hin raawwanne beek, salaatumatti fufe. Wayita inni salaatatti fufe haati maal goote? Yaa Rabbi, mucaa kiyya Jureejii kana hin ajjeesin jette, haga inni dubartii sagaagalummaa dalagdu tana ijan taane laalutti malee. Hin abaartee beeke, homaan balleessin, ittillee hin jallanne, salaatuma haguma geeffatuu jala awwaatuu dhabe. Jechi haati jetteen suni itti qeebalame, du'aa'ii haadhaa san Rabbi itti awwaate, mokkorame Jureeji. Har'a ati haatee salaata keessaa jalaa awwaatuu miti, osoo ati akkanatti teettu siyaamanii jalaan awwaattu beeke. Osoo ati jirtu haatee bishaan dhaqatti, osoo ati jirtu haatee waa dalaydi, nama Rabbi laaffiseef malee. Osoo ati jirtu haatee waa fiddiidee midhaan qopheessaan jirtu. Nama muraasa namni duyda irratti harcee baatee haadhaa baabura dhaqu, midhaan baatee haadhaa baabura dhaqu muraasa, ka haadhaa gabaa dhaqu muraasa. Khidmaan haadhaa abbaa islaamummaa keessatti waa guddaadha. Jannanni illee koomee haadhaa abbaa jala jira. Gaafa tokko Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, Nabi Muhammad namallee hin abaaran, hin beeytan, abaarsan jaalatan. Ragima anfun thumma ragima anfun thumma ragima anfun jedhan. Funyaan isaa lafatti haa maxxanu, fuulli isaa biyyatti haa maxxanu, biyyee haa siphatu jedhan yeroo sadi. Eenyu namni kuni beeyta? Man adraka waalidayhi cinda alkibar, nama haadhaa abbaa isaa osoo isaan manguddummaa qaban isaan dhaqqabe. Haadhayyuu haa taatu, abbaayyuu haa taatu, yookaa lamaan isaaniitu wal bira haa taatu, jara kaddamee du'aa'ii jararraa fudhatee jannata hin seenin fuulli isaa lafatti haa maxxanuu jedha. Kana jechuun maal jechuu? Haadhatee kaddamtee du'aa'ii irraa fudhattee waan silaa dandeettuun bira dhaabattee yoo du'aa'ii isaanii saniin, khidmaa isaanii saniin jannatan seenin, ati namaayyuu miti, abaaramaa namaati jechuudha beek. Namni gariin khayrii hedduu dalaga, asuma wayta deebi'e haadha abbaa ofii quban qabu. Osoo inni qabu haadha abbaan isaa biratti kuftee beek. Haadhatti tola ooluu wayta jedhamu, abbatti tola ooluu wayta jedhamu, qabeenya qabaattee qabeenya qofaan bira dhaabachuu miti ka ulamaa'iin islaamaallee jedhan. Biwaalidayhi ihsaanaa bilqawli walficl jechaanillee, jechumaan ayyii maal jettan, abbii maal jettan, maal barbaaddan, maal isinii godhu, waan dandahurra afaanuma nagahaa kana itti haasawutu haadha abbatti tola ooluudha jedhama. Haadha abbatti ammootu afaan baduun afaan baduu miti. Rabbi Qur'aana keessatti walaa taqul lahumaa uf, jechuma ila hiftoo wahii, jechi hifannaa hin jiraa miti, jechuma hiftoo wahii akka namarraan agarree jedhan. Jecha xixuu yookaa jalaa diduu yookaa mataa maru abadan akka sirraan agarre jedhan haadha abbaan kee. Waqul lahumaa qawlan kariimaa, jecha kabajaadhaa, jecha ulfinnaa, yaa abbaa kiyyaho, yaa haadha tiyyaho, yaa harmee tiyyaho, mee maaluma sii godha? Dachii sii tahee narra deemta, xilaa sii tahee ofirra na qabda, maaluma isinii godha jedhiin. Waqfid lahumaa janaaxa dhulli min arrahma, uf gadi buusi haadhatee biratti. Namni gariin beeki, yoo abbaan isaa waan qabaatin, yoo haati isaa waan qabaatin, abbaa kiyya jedhee namatti mul'isuu nama saalfatutu jira. Ebeluun kun abbaa kiyya jedhee nama saalfatutu jira, tuni haadha tiyya jedhee nama saalfatutu jira. Waan isaan yookaa uffanni isaanii hin toliniif, waan yookaa rakkinni isaanirraa mul'atuuf, inni takaleessa isaan wayta daa'ima waa meeqa irraa dhiqaniitiin sadarkarraan isaan gahan san dagatee namoota gugurdaa bira haadha abbaa ofii wajjin dhufu nama saalfatutu jira. Kuni jallataadha, kuni abaaramaadha. Nama haadha abbaa ofii xiqqeesse xiqqaataan akkasii hin jiru. Gaafa tokko Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi sahaabaan, alaa unabbi'ukum biakbari ilkabaa'ir? Macsiyaan heddumatu jira, badiin heddumatu jira, badii keessaa ta irra guddoo isinitti himuu jedhaniin sahaabaan. Ta irra guddoo badii keessaa. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, ee rasuula Rabbiitu hoo nutti himi jedhaniin. Sahaabaan hin jaalatan, sahaabaan waan rasuula irraa dhagahan waytuma san itti dalagan waan taateef, eenuu himaa jedhaniin. Qaal al-ishraaku billaah, badiin guddoon addunyaa kanarratti raawwatamtu takka Rabbitti waa dabaluu jedhan. Rabbiin malee waan biroo kadhatu, Rabbiin malee waan biroo sodaatu, Rabbiin malee waan birootiif sujuuda godhu kana jedhan. Lammaffaa irratti wacuquuqul waalidayn, haadhaa abbatti mataa dhaabuudhaa jedhan. Haadha abbatti jallatuudha jedhan. Irra guddoon macsiyaadha, irra guddoon macsiyaadha haadha abbatti jallatuudha. Ati har'a khayrima feete dalayde, toltuma feete hojjattee, haatee abbeetii yoo milkaahin milkii takkallee hin qabduu beeki, galmallee hin geettuu beeki. Haati tee akka ati galma geettuuf, akka ati sadarkaa guddarra geettuuf hawwii isiiti, hawwii isiiti. Haati ilma ofii bar hattuun jibbituu bar, hattuun jibbituu bar. Gadaamessaa isii keessaa bahe waan taateef waan gootuu hin qabdu, hin jibbitu. Osoo guutuun isaa porofeesara tahee feeti. Wanni haadhaa waan dubbatanii dhumatuu miti. Haadha Nabiyyallaahi Muusaa hin beeytanii miti? Harmee Nabiyyallaahi Muusaa yeroo isiin Nabiyyallaahi Muusaa deettu sanitti ilmi dhiiraa ka dhalate kamuu hin ajjeesa Fir'aun, hin qala. Waan taatu dhabdee jennaan Rabbi furmaata isii fide. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. يوكا سودات تاتي sodaa yoo kasitti argamu taate ilma kee kana fuudhiitumaan baharatti darbi jedheen. Daa'ima reef dhalate ka harma haadhaa hin quufin, ka isiinuu laalteetiniin daa'ima kana hawwii hin bahin, Rabbi fuudhii baharatti darbi jedheen. Ammoon sodaatin jedheen, natu sii deebisa. Osomaa qalbiin isii dadhabu fuutee ajaja Rabbii kana guutuudhaaf bahara keette. Eegasii Rabbi ilma kana ni deebiseef. Haati akka ilmi irraa fagaatu hin barbaaddu. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. المسن نبي الله موسى ربي إسيدي بسيجد مالف جنان كي تقر عينها ولا تحزن. أك إجي إسيتني قبي أرقدتوف جد، أك قلبين إسيتني قمتشو أرقدتوف جد. ولتعلم أن وعد الله حق، بلمن ربي اللي حق، دنديتي ربي اللي أقع جتشو أك إسين أقرتوف. إلما كان ربي إسيدي بس ilmi gammachuu, gammachuu ijaa tahuu yoo laaltellee, gammachuu qalbii tahuu aayata tanarraa argatta haadha biratti. Kanaaf haadha teessan gammachiisa, haadha teessanitti tola oola. Nabiyyoonni Rabbii gugurdoon suni tola haadhatti ooluu kana ittiin boonan. Dalagaa fakhrii, dalagaa ittiin uf dhaadan keessaa tokko haadhatti tola oolu. Nabiyyallaahi Ciisaan maal jedhe? وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Ittiin boonee beek. Rabbi anaa kana ilma haadhatti tola oolu na godhee jedhe, ilma haadha jalaa dhagahu Rabbi na godhee jedhe, nama boonu, nama uf ol fuudhu na hin goone jedheetiniin dubbatee beek. Nama qalbii laafu tahuu Rabbi na godhee jedhe. Ilmi edaa haadhatti jallatu, haadhatti mataa maru, nama qalbii jabaatu, nama rahmata Rabbii irraa fagaate tahuu akkas agarsiisa. Nabiyyallaahi Zakariyaan, Nabiyyallaahi Yaxyaan illee akkasuma jedhan. Haadha abbatti tola ooluu kanaan uf dhaadan. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi mataan isaanii akkas. Ilma waggaa jahaa tahanii nama haadha ufii awwaalee qabrii kaahirraa Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi tokko beek. Ummu Eeman harkifteenii biraa deemte malee. Haadha teessan jabeeffadha. Haadha teessanitti osoo addunyaa kanarra jirtan tola itti oola. Ijoollee teettu sitti qajeela, jiruu teettu sii qajeela, hamilee teettu galma sii gaha. Waan taateef gaafa haatetitti jallattee haateetiin dubbiin si jalaa baddeetiin hin jette, abadad wan abadan wanni tokko ka sarara irratti sii deebi'u hin jiru. Waan taateef haadha teessan jabeeffadhaa isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.